akkata isaa sababa garaagaraaf magaalaa gudditti jaappaanii kan taate tookiyo yoo geessan fuldura baabura shiiviyaatti siidaa ajaa'ibsiisaa kan argitu siidaa saree hachikoo waa'ee hachikoo baay'oonni odeessaniiru baay'oonnis haasa'aniiru baay'een namaas siidaa hachikoo kana bira yeroo gahan seenaasaa yaadachuun bo'uu jalqabu fiilmiidhaan kitaabaafi tiyaatiraanis baay'oonni seenaa hachikoo hirmaataniiru baranii ruus dhugaaf jaalalaaf. hiriyyummaaf aarsaa kan kan faalidha. Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota VTV qophii keenya har'aan seenaa saree ajaa'ibsiisaa haa chikkoo jedhamu kan jaalalaa fi amanamummaa maal jechuu akka ta'e baay'oota barsiisee fi dinqisiise kan isin biraan geenyu ta'a. Qophicha waliin anayyaantuu baacaati. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Saroonni amanamummaa guddaa qabaniin kan beekaman yoo ta'eyyuu kan akka haachiikoo obsa daangaa hin qabnee fi jaalala guddaa qabu garuu jira jechuun ulfaata jaalalli haachiikoon qabu addunyaa keenya irra jira jechuunis kan baay'ee namatti ulfaatuudha seenaa keenya keessattis nu muddateen beeku ta'uu danda'a. Bara namoota biratti osoo hin hafiin amanuu fi amanamuun ulfaataa ta'e kanatti waa'een saree waggaa sagaliif gooftaasaa yookiin guddisaasaa osoo asii fi achii hin jedhiin eegaa turee garuu baay'oota Hachikoon guddisaan isaa buufata baaburaatti ergarraa adda bahee waggoota sagaliif nuffii tokko malee saree eegaa tureedha. Seenaan isaa akkas Bara 1923tti biyya Jaappaanitti yeroo dhalatutti guddifachuuf fudhatee kan ture Yunivarsiitii Tokiyooti piroofeesara saayinsii qonnaa kan ture UN nama jedhamu ture. Hachikoonis mana piroofeesara UN itti guddachuurra darbee piroofeesar UN waliin walitti dhufeenya cimaa ta'es Yeroo guddisaan isaa gara hojii deemutti hanga buufata baabura shiibiyaatti waliin deemuun buufata baaburaa sana keessattis nagaa walitti dhaamuun Prof Yuwenoon gara hojii isaanitti yeroo deeman hacikkoon immoo haga sa'aatiin deebii Prof Yuwenoo gahuutti naannoodhuma sana naanna'uun eega yeroonni baaburarraa bu'us akkuma daa'immanii abbaatti fiigdee simattuu itti fiigee simata gara manaatti waliin galuunis hacikkoof hojii guyyaa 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 tokko illee naafin buufata baaburaa deemuun guddisaa guddisaasaa eeguun isaas hojjetoota baaburchaa biratti akka inni jaallatamu isa taasiseera guddisaa isaa eeguudhaan qofa guyyaa guutuu achi waan ooluuf hojjettoonni buufata baabura sanaa laaqana isaaniirraa qoodanii kennaafi waliin akka oolaniifi seenaa saree kanaas ajaa'ibsiifamuun namoota hedduutti akka dubbatan yeroo garaagaraatti ibsaniiru. Jaalalli isaanii kun biyya ajaa'ibsiisaa Haga guyyaa baay'ee nama gaddisiisu tokkotti ittuma fufee ture. Guyichi caamsaa 21 bara 1925 ture. Guyyaa kanatti hacikkoo fi guddisaan isaa piroofeesar Yuwenoon adda bahuusaanii dursanii beekuu baatanillee akkuma barame hacikkoon guddisaasaa piroofeesar Yuwenoo haga buufata baaburaatti gaggeesse. Piroofeesarichi fi hacikkoon akkuma yeroo kamiyyuu nagaa walitti dhaamanii gargar bahani. Guddisaasaa galgala deebi'u kan eegu sareen hacikko Baaburoota dhaabbatan keessaa namoota bahan waliin ija isaa ijoorsaa barbaada garuu argachuun dandeenye sababiin isaa immoo piroofeserichi guyyaa balaa dhiigni sammuu isaanii keessatti dhangala'uu isaan mudachuun lubbuun isaanii darbeera garuu gara laafessaa fi jaalala qabeessa kan ta'e haachukoon wanta beeku tokkoyyuu hin qabu ture guddisaa isaa kanas osoo abdii hin nkutaatiin ni deebi'a jedhee eeguu eeguusaa ittuma fufee ture.Guddisa isaa halkan tokko eegee hin arganne kana. Guyyaa ta'anuttis bakkuma sana buluun yeroo baaburri dhaabbatutti namoota achi keessaa bahan ilaalaa guddisaa guddisaasaa kana ijaan barbaaduus hin nuffine ture.Itti siqee dhaabbachuunis namoota baabura sana keessaa yaa'an osoo abdii hin kutiin hawwiin guddisaa koo an argadha jedhu yeroo maraafillee kan hin hir'isne haachiikoon gara manaatti deebi'u osoo hin yaadiin guddisaasaa kana eeguu hojiikoo jedheti fufeera.Guyyoota miti. ji'ootas miti.kanaan isin itti imaa jiru waa'ee waggootaati sareen kun buufata kana keessatti guddisaan koo amma amma deebi'a utuu jedhu utuu hin dhuffiin otoo hin dagatiin eeguusaatuma fufee ture dhufaatii guddisaasaatti abdii kan kutates dhuma yeroo lubbuun isaa darbiteetti ture haachiikoon guddisaasaa waggoota sagaliif eegee eegee buufatuma baaburaa eegaa ture sanattis lubbuun isaa darbeera waggoota sagaliifis hawwii fi abdii haaraa ta'een eegaa turuusaanis. Uffata baaburaa sana keessatti qofaa osoo hin taane biyyattii keessatti illee fakkeenya jaalalaa ta'uu danda'eera. haachiikoon Waggaa Saglan guddisaa isaa dhabetti bakkuma mana koo jedhee eegaa ture sanatti bitoota isaa saddeet bara 1935 lubbuun isaa darbee argameera. Hojjetoonni baaburaa sana keessa hojjetanis waa'ee saree gara laafessa kanaa kan dubbatan gadda guddaadhaan Dhimimmaan ija isaaniirraa dhangala'aa haachiikoon addadha. Silaa guddisaan kee jedhameetti ni mamnu. Inni Yeroo sagalee baaburaa dhaga'u immoo wariiree ka'a namoota baabura keessaa bu'an keessaa guddisaasaa barbaaduu eegalaa jedhu akka namoonni waggaa dheeraa bakka sana hojjetan dubbatanitti haachiikoon guddisaasaa waggaa sagalii fi ji'a sagalii fi guyyaa kudha shan osoo asii fi achiin jedhiin eegaa tureera bakkanni gooftaasaa waggaa hamma kanaaf eegaa turettis suuraan isaa seenaa qabeessa ta'e akka kaafamu taasifameera reefi saree ajaa'ibaa fi.

gara kudha sagal afurtamii saddeetitti irra deebiin hojjetamuun namoota hedduun bakka daawwatamu ta'eera. buufatni baaburichaas seenaan kun yoomiyyuu akka hin dagatamne gochuuf daandii haachiikoo jedhamu daandiiwwan adda addaa maqaa haachiikoodhaan moggaaseera. haaluma walfakkaatuun maqaa haachiikoo guchii jedhamuunis balballi seensaa fi bahumsaa moggaafameera. kana qofaas osoo hin taane bakka hojii guddisaasaa kan ta'e yuunivarsiitii tookiyootis waggaa waggaattis bitootessa saddeet hawaasni biyyatti saree isaanii qabachuun daandii tookiyoo jedhamutti wal gahuun seenaa ajaa'ibsiisaa haachiikoo yaadachaa akka oolan taasifameera. Akkasumas mallattoo jaappaanotaa godhanii kan yaadan illee hin dhibani. Haachikoon seenaa isaa garaa nama nyaatu kanaan fiilmoota adda addaarratti kan maqaan isaa ka'u yeroo ta'u, Awustiraaliyaatti fiilmiin Ispeer Paart jedhamus yaadannoo haachikoof kan hojjetamedha. Akkasumas biyya isaa filmoonni fi tiyaatiroonni ad adda addaa seenaa haa chikko irratti xiyyeeffatan hojjetamuun daawwattootaaf dhiyaataniiru. Dinqisiifannaas argataniiru. Sitkoomii of danda'e e, tota e, ka kan miiliyoononni daawwataniifis qabaa kabajamtoota daawwattoota VTV. Qophii keenya guyyaa har'aan seenaa saree maalummaa jaalalaa nama barsiisuu danda'uu fi amanamaa ta'ee isin daawwachiisneerra. Seenaa isaa kana caalaa baruu yoo feetan immoo fiilmii akka daawwattan kan